Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nagaanii fi ayyaanni Waaqayyoo bakkaaf qixa jirtanitti dachaa miliyoona isin hundumaaf haa baay'atu. Dubbii sagalee Waaqayyoo keessaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 43 kaasee ergan dubbiseen booda Waaqayyoodhaan isiniif kadhadha. Maqaa gooftaa Yesuusiin nan dubbisa. Guyyaa lamaan sanaan booddee Yesuus achii ba'ee kutaa biyya Galiilaa dhaqe. Innumtuu ofii isaatii illee raajiin tokko biyya isaa keessatti akka fudhatama hin qabaanne dubbatee ture. Warri Galiilaas gara ayyaanichaatti ol ba'an guyyaa ayyaanaa sana Yerusaalemitti kan inni hojjete hundumaa waan arganiif yeroo inni Galiilaa ga'e hin simatan. Inni deebi'ee Qaanaa Galiilaa iddoo itti bishaan daadhii wayiniitti geeddare hin dhufe. Qifirnaahoomis namichi mootiidhaaf hojjetu tokko ture. Ilmi isaa duraa dhukkubsatee ture. Yesuus Yihudaadhaa Galiilaa dhufuu isaa yommuu dhaga'es namichi gara isaa dhaqee Qifirnaahoomitti gadi bu'ee akka inni ilma isaa isa du'atti dhiyaate fayyisuuf Yesuusin hin kadhate. Yesuus immoo silaa isin milikitaa fi dinqii yoo arguudhaa baattan hin amantanii ittiin jedhe. Namichi mootiidhaaf hojjetu sunis yaa gooftaa kottu mucaan koo otoo hin du'in gadi bu'i ittiin jedhe. Yesuus immoo dhaqi ilmi kee siif hin jiraataa ittiin jedhe. Namichis dubbicha Yesuus itti dubbate amanee dhaqe. Sagalee kana irraan isiniif deebi'a. Yesuus immoo dhaqi ilmi kee siif hin jiraataa ittiin jedhe. Namichis dubbicha Yesuus isatti dubbate amanee dhaqe. Gara manaatti otoo inni adeemaa jiru hojjettoonni isaa karaatti itti dhufanii ilmi isaa du'a akka oole itti himani. Inni immoo sa'aatii mucichi itti fooyya'e isaan irraa qorannaan isaan immoo kaleessa sa'aatii 7ffaatti dhagni gubaan isa dhiise jedhaniin. Yommus abbaan mucichaa yeroo itti Yesuus ilmi kee siif hin jiraate ittiin jedhe ta'uu isaa hubate. Kana irraan namoonni isaa fi inni ni amananii. Yesuus Yihudaadhaa gara Galiilaatti erga deebi'ee kanaan milikkita lammaffaa gochuu isaati jedha. Maqaan gooftaa keenya kan ulfaate haa ta'u. Har'a mana keettis jireenya keettis milikkinni addaa ni ta'a. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Kutaa kanatti akka hubataa jirrutti gooftaan Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa dhufee gara tajaajila fooniin biyya lafaa irratti qabu eegalutti yeroo jedhutti dinqiilee hojjechuudhaanidha kan inni eegale. Dinqiin inni hojjete inni jalqabaa isa Qaanaa Galiilatti bishaan gara daadhii wayiniitti jijjiiruudhaan dinqii hojjetedha. Dinqiin inni lammataa immoo ilma namicha kanaa fayyisuu isaati. Egaan gooftaan Yesuus Kiristoos yeroo dinqii kana hojjetu kan isatti amananis jiru, kan mamaa turan yookaan shakkaa turanis turaniiru. Akkamitti shakkaa turan yoo jenne Yesuus Kiristoos Yihudaatti dhalatee guddate, Yerusaalemitti dhalatee guddate, Galiilaatti dhalatee guddate. Haa ta'u malee namoonni akkamitti Yesuus akka dhalate, eessatti akka guddate, mandara inni guddateef haala inni ittiin guddate beekanii Yesuus raajii ta'uu, Yesuun ilma Waaqayyoo ta'uusaa mamaa turani. Warreen amanan immoo faayidaa guddaa argataa turani. Maqaan gooftaa kan ulfaate haa ta'u. Kanarraan kan ka'e guyyaa tokko gooftaan Yesuus Kiristoos gara Galiilatti yeroo deebi'ee dhufutti namichi biyya Qifirnaahom jedhamu keessa jiraatu tokkotu ture. Namichi kun Yihudii miti, Orma ture. Haa ta'u malee fayyisuu gooftaa Yesuus dhaga'ee dinqii gooftaa Yesuus Kiristoos nama gurraa qabu ture. Egaa nama kana jalaa mucaan isaa hin dhukkubsate, du'a irras hin ga'e jechuudha. Dhukkuba hamaa dhukkubsate. Kanarraan kan ka'e Kiristoos mucaa koo hin fayyisa, Yesuus mucaa koo hin fayyisa isa jedhuun Yesuusin gara mana isaatti fudhatee galuudhaaf Qifirnaahom irraa gara Galiilaatti gara maayila yookaan kiiloomeetira 16 miilla isaatiin deemee hin dhufe. Yeroo dhufutti gooftaa Yesuus Kiristoosin hin argate. Kiristoos immoo Yihudoota naannoo sana jiraniin isin silaa milikkitaaf dinqii yoo argitan malee hin amantan jedhee isaaniin ni ceepha'e. Sababni isaa Yihudoonni milikkitatti amanu. Akkuma Phaawulos jedhe Yihudoonni milikkita, Giriikonni ogummaa amanu, ani garuu Kiristoos fannifamee lallaba. Akkuma jedhe Yihudoonni milikkita amanu. Yoo argan malee sagalee Waaqayyoo hin amanan, dubbii afaan Kiristoos keessaa ba'u hin amanan. Har'as namoonni akka kanaa namoonni sagalee kana dhageessan akka Yihudootaa kan taatan hin dhabamtan taatu. Milikkita amma argitanitti dubbii Waaqayyoo kan isiniif hin galle, fayyisuu keessan kan hin mirkaneeffanne jiraachuu dandeessu. Dhugaan isaa isinitti magaruu humni sagalee Waaqayyoo keessa jiru seenaa jijjiira. Egaan namichi kun Yesuusin fudhatee gara mana isaatti galuudhaaf dhufe. Haa ta'u malee Kiristoos amantii laphee isaa keessa jiru argee dhaqi ilmi kee hin jiraataa ittiin jedhe. Lakkoofsa 50ffaa isaa irratti namichis dubbii Yesuus jedhu amanee dhaqe jedha. Hallelujaa. Anis siinan jedha dubbii Yesuus amaniitii dhaqe. Hallelujaa. Sagalee Yesuusin, humna sagalee Yesuusin amaniitii dhaqe. Furmaata argatta. Otoo ati mana hin ga'iin furmaanni kee dursee mana keetti si eega. Hallelujaa. Namichi kunis dubbii kana amanee dhaqe jedha. Otoo inni gara mana isaatti deebi'aa jiru sagaleen afaan Kiristoos keessaa ba'e dursee mana isaa ga'e. Dhukkuba namicha mucaa isaatii irraa hin kaase.
mucaasaa dhukkubsatee du'uudhaaf jiru hin fayyise. Kanarraan kan ka'e hojjettoonni namichichaa karaatti itti dhufan mucaan kee fayyeera ittiin jedhaniin namichis sa'aatii meeqaffaatti dhukkubni kun isa dhiise yeroo ittiin jedhutti inni gaa sagalee afaan Kiristoos irraa ba'ee fi isa inni amanee deeme sana sa'aatii isaa mirkaneeffachuuf ture kaleessa sa'aatii 7ffaa isaatti jedhe. Sa'aatii kanatti gaa namichichi dubbii ilmi keen jiraata inni jedhu afaan Kiristoos keessaa isa ba'ee fi innis amanee gara mana isaatti deebi'uudhaan murteesse sana sa'aatii wal fakkaataa ta'uusaa in amanee jira. Maqaan Gooftaa kan ulfaate haa ta'u. Egaan namichi kun Yesuusin fudhatee galuudhaaf ba'e. Haa ta'u malee kan fudhatee gale Kiristoos qaaman fudhatee gale toon taane sagalee Kiristoos isa humna qabu fudhatee ka'e. Isa fudhatee deemsa jalqabe. Maqaan Gooftaa ulfaatu. Namni na dhaga'u hamma sa'aatii kana keessatti humna sagalee Waaqayyootti namni amanu nagaa fudhatee gala. Hallelujaa. Mana keessan keessatti jireenya keessan keessatti gaaffii kan qabdan wanta sin dhibe wanta sin rakkise wanta tabbasiitti ta'e wanta sin yaaddessaa jiru wanta sin boosisaa jiru warri qabdan dhimma kanaaf furmaanni koo Kiristoos warri jettan Kiristoosin barbaaddataa kan jirtan ammuma sa'aatiin sagalee Waaqayyoo dubbadhu kanatti sagaleen kun humna qaba jettanii yoo amantan sagalee kanaan Waaqayyoo gaaffii koof deebii qaba yoo jettan sa'aatii sagalee kana dhageessanitti Waaqayyoo furmaatan jireenya keessanii hin tuttuqa. Maqaan Waaqayyoo kan ulfaate haa ta'u. Gaaffiin keessan deebii argata. Seenaan keessan hin haara'a. Hallelujaa. Namichi dubbicha amanee dhaqe. Atis dubbii Waaqayyoo amaniiti dhaqe. Gaafa dubbii Waaqayyoo amantee deemtu, gaafa dubbii Waaqayyoo fudhattee deemtu, galaanni dura kee jiru hin hirama. Gaafa dubbicha amantee dhaqtu, tabbi dura keetiin jiga. Gaafa dubbicha amantee deemtu, gaaffiin jireenya kee keessaa deebii argata. Tarii dhimmi kan kee mana jira ta'a. Dhimmi rakkisaa keetii waajjira kee keessa jira ta'a. Naannoo jiruuf jireenya keetii jiraachuu danda'a. Gaafa sagalee Waaqayyoo amantee dhaqxu, gaafa humna fayyisuu Waaqayyoo amantee gara tabbichaatti deemtu, gara haala rakkisaa keetti deemtu, otoo ati biran gahin humni sagalee Waaqayyoo dhimma jireenya keetiif furmaata laata. Gaaffii keef deebii laata. Yesuus Kiristoos bara baraan kan ulfaate haa ta'u. Amaniitti deemi. Hin sodaatin. Karoora hojjechuu otoo qabdu haala sodaattee kan dhaabbattee jirtu. Tajaajiluu barbaadda garuu sodaattee jirta. Gaa'ila horachuu jireenya dhaabbachuu barbaadde garuu sodaatteetu jirta. Sodaadhaan liqimfamtee jirta. Maqaa nama Naazreetu Yesuusin humna sagalee Waaqayyootti amani mo'ichi kan keeti irra aanta. Dhukkuba sodaattee jirta. Humna fayyisuu Waaqayyootiin bilisa baata. Har'a harki Waaqayyoo furmaata sii kenna. Amaniitti itti deemi. Hallelujaa. Galaana dura kee jirutti amanii deemi. Irreen Waaqayyoo gargar hiree si dabarsa. Maqaa Yesuusin milkaa'i. Milkaa'inni guddaan siif haa ta'u. Inni si sodaachisu ammas irraa lafaa dha'u. Gaaffiin mana kee keessa jiru deebii argatu. Seenaan kee jijjiirama haa argatu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kan dhukkubsattu amma fa'i. Eenyutu na qaqqaba? Eenyutu gaaffii koof deebii kenna? Eenyutu naaf dubbata? Eenyutu naaf falmata jechaa jirta miti? Inni siif falmu ilmi Waaqayyoo har'a gara kee dhufaa jira. Oo hallelujaa. Sagaleedhuma kana amani. Sagalee kanaan furmaata argatta. Maqaa Yesuus Kiristoosiin inni bara sitti lakkoofsise dhukkubni kee, inni bara sitti lakkoofsise gadadummaa, inni bara sitti lakkoofsise ceephoon maqaa nama Naazreetuun sa'aatii kana kaasee sirraa ka'u. Nanabbooma maqaa sadduu adii kee sirraa ka'u. Hiikamsi siif haa ta'u. Furmaanni siif haa ta'u. Afaan kee kolfaan haa guutu. Sammuun kee lapheen kee gammachuudhaan haa guutu. Maqaa Yesuus lafa karoorsite ga'e. Mulanni kee fiixan siif haa ba'u. Maqaa nama Naazreetuu Yesuus Kiristoosiin lafa abbalte qaqqabi. Hamaan sin argin. Danqaraa cabsiitii deemi. Oo maqaa Yesuus Kiristoosiin barri kee hafee jiru bara milkaa'inaa siif haa ta'u. Humni siin mormu humna Gooftatiin kan rukutame haa ta'u. Ergamaan hamminaa, ergamaan jallinaa maqaa sun kan rukutame haa ta'u. Maqaan kun maqaa namaa miti. Maqaa ogeessa tokkoo miti. Maqaa beekaa tokkoo miti. Maqaa abbaa qabeenyaa miti. Maqaa caalu maqaa nama Naazreetu Yesuusin. Maqaa Yesuusin furmaata argatu. Har'uma dinqiin guddaan siif haa ta'u. Har'uma raajiin guddaan siif haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sodaa kee keessaa ba'i. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yaaddoo kee keessaa ba'i. Hamma maqaa sun si marse sirraa hafaca'u. Maqaa sun hudhee si qabe maqaan sun yaa gadhiisu. Dhukkuba kanarraa bilisa ba'i. Barana du'uun koo nafu. Barana ani jiraachuu hin danda'u naaf dhumteetti jetta. Maqaa sun barana hin jiraatta. Barattaanee jirutti hin jiraatta. Maqaa sun humni si jiraachisu humni Waaqayyoo si wajjin hin ba'a. Hammaa kaasee maqaa Waaqayyoo sirratti waamira. Daangaa darbeeti deemi. Dinagdeedhaan eebbifami. Tajaajilaan eebbifami. Dhala godhachuun eebbifami. Oo maqaa Yesuus Kiristoosiin hojii gaarii hojjechuudhaan eebbifami. Waan hundumaanuu eebbifami. Wanti gaariin sin darbin. Maqaa sun hamaan sirraa haa fagaatu. Oo maqaa sun hamaan sirraa haa fagaatu. Doorsifama keessa jirtu keessaa ba'i. Harki amminaan sirratti diriire maqaan sun sirraa haa ka'u. Hirreen gassii qabu maqaan sun sirraa haa ka'u. Maqaa sun boquu kee ol qabadhu. Maqaa nama Naazreetuun boojuu keessa hammadhu. Dhimmi kee waajjira kee keessa jiru. Dhimmi kee biyya keessa jiru. Dhimmi kee biyya alaa jiru furmaata haa argatu. Dhimmi kee maatii kee jidduu jiru furmaata haa argatu. Waa'ee keetiif kan yaaddoftu. Waa'ee maatii keetiif kan yaaddoftu. Amma fala argadhu. Amma fala argadhu. Eenyutu na qaqqaba jechaa jirte miti. Eenyutu na dubbata jechaa jirte miti. Eenyutu na falma jechaa jirte miti. Inni sii falmu ilmi Waaqayyoo har'a sii ka'eera. Inni sii dubbata. Ani siifan dubbadha. Ani siifan falma. Hin sodaatin itti deemi. Na qabadhuuti itti deemi. Sagalee koo amani itti deemi.
haalli sodaachisaan dura kee jiru dhaabbatee sin eegu otoo ati biran gahin si dura jiga tabbichi otoo ati biran gahin si dura jiga galaanichi otoo ati biran gahin si dura gargar hirama inni si doorsisu otoo ati biran gahin karaa si hira gadi jedhee si dabarsa deemi siin jedheeraan milkaa'e siin jedheeraan milkaa'e siin jedha gaarra Waaqayyo maqaa Yesuusin milkaa'e maqaa Yesuusin milkaa'e ani nan milkaa'a jedhe darbeen deema jedhe hojjedheen milkaa'a jedhe jiraadheen jireenya raafaa jiraadha jedhe nagaan qabaadha jedhe dhukkubni narratti olaantummaa hin qabaatu jedhe hiikameera jedhe Waaqayyo na qaqqabeera jedhe bari naa dhufeera jedhe seenan koo jijjiirameera jedhe rala dose krele bedias prele bedias makro jonoro lobodiasa prala barala badiasa guyyaan kun guyyaa hiikamuu keetiti ameen jedhi fudhadhu hin shakkin hin mamin amani maleen sodaatin jedha dubbiin sagalee Waaqayyo warra amananiif waan hundumtuu hin danda'ama jedha dubbiin sagalee Waaqayyo amani hunduu siif hin danda'ama karaa Kiristoos waan hundumtuu siif hin danda'ama namichi kun amanee dhaqe otoo inni mana gahin garuu mucaan isaa dhukkubarraa hin fayye du'a hin oole maqaa Yesuus na jalaa duudhaaf jetteetti tiyaaddaa kan jirtu maal mul'anni kee duudhaaf ka'e dinagdeen kee duudhaaf ka'e maqaa Yesuusin hin haara'a barana hojjettee milkoofta maqaa Yesuusin hin nagayin isa xibaartuun sirratti xibaartu hin nagayin isa sobduun sirratti sobdu isa goomattuun kee haasoftu inuma milkoofta maqaa Yesuusin namni Waaqayyoon qabatee milkoofne hin jiru namni Waaqayyoon qabatee qaanee hin jiru hoo'atis hin qaanoftu maqaa Yesuusin maqaa Yesuusin gaddaa hin galtu bo'aa hin galtu kolfaa baatee bo'aa hin galtu maqaa Yesuusin boojuu saammattee galta raala badii sekrele bediyaa la boosiyaa maqaa kee waamee ammasitti muttee gida bifa kee ammasitti muttee gida lakkoofsa bilbila kee amma waa muttee gida ilmi Waaqayyoo sitti dubbataa jira sagalee Waaqayyoo sitti dubbataa jira namichi kun amanee dhaqe furmaata argate dubbii Waaqayyoo jiraata amani furmaata argatta haleluuyaa rabaga haduse prele bediasa furmaata argatta maqaa Yesuusin furmaanni si ta'eera naa ta'eera jedhe ofirratti labsi ofirratti dubbadhu qooda du'a ofirratti dubbadhu qooda salphina ofirratti dubbadhu qooda dhilbaa'ummaa ofirratti dubbadhu naaf ta'eera wanti gaariin naaf ta'eera milkaa'eera jedhe ofirratti dubbadhu milkoofta maqaa Yesuusin milkaa'e boojuu saammadhu kolfaa gali maqaa Yesuusin keessi kee gammachuudhaan haa guutu hamaan sin argin ijji kee hafuuraa banamu maqaa Yesuusin gara dirree caalutti ba'e dhaloota feebbate dhaloota furmaata ta'e maqaa Yesuus mandira diina keetii dhaali darbiitii deemi rabagato prolodias supralabadias makre genemedias kadhata kana keessa Waaqayyo namoota baay'ee haaressaa jira dhugaatti amantee fudhatte Waaqayyo seenaa kee jijjiireera wanta Waaqayyoon si godhe afaan keessaa akkatteen galateeffatta Waaqayyo gooftaan maccaa ba'aa ulfaataa isa gadi si qabe sirraa garagalcheera Waaqayyo gooftaan isa afaan si qabe utoo dubbachuu dandeessu utoo dubbachuu hawwitu afaan isa si qabe sirraa deebiseera milkoofteetta maqaa Yesuusin oo haleluuyaa Kiristoosiif galanni haa ta'u amaniitii dhaqe amaniitii hojjedhu amaniitii daldala kee jalqabi isa sodaatte sana amaniitii tajaajila kee isa sodaatte jalqabi amaniitis hojiitti deemuu sodaatte kana jalqabi Waaqayyo milkaa'ina siif kenna oo ilma Waaqayyootiif hundumtuu hin danda'ama sirratti dubbadheera siif kadhadheera siif ta'a maqaa Yesuusin